بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota kitaaba Uswaan Alaalamiin, kitaaba san laalaa jirra. Waa'ee jiruu fi jireenya nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haalaa fi amala isaaniillee dabalatee, jiruu fi jireenya isaanii kitaaba barsiisu jechuudha. Siiraa yoo seenaa dhalootarraa ilaa isaan duniyaa tanarraa deemanitti seenaa akkasii osoo hin ta'in, jiruu fi jireenyi nabii sallallahu alaihi wasallam maal akka fakkaatu barsiisa. Jidduutti immoo waa'ee ergamiinsi nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam dhugaa ta'uusaa torbaan jidduu kanaa kana ilaalaa jira. Kitaabonni dur, nabiyyoonni dur dabran waa'ee isaanii maal jedhan? Kitaabni dabre maal jedha? Waa'ee ergamiinsa isaanii ilaalchisee maal jedha kitaabni amma dura dabre waan ji'us laalaa ture. Ammallee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ufumaafuu akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii ta'e ufumaafuu Rabbiin keenya ragaa bahe Quraana kana keessatti ilaalaa turre. Barnoonni keenya kakalee san ture. Amma har'a immoo warri isaanii wajji turan, sahaabonni, warri carraa nabi wajji jiraatuu argate, carraa isaanitti aanuudha warri argate, warri kuni akkamitti ergamiinsa isaa dhugoomsan? Maal irraa baratanii gama keenyallee dabarsan? Waa'ee ergamiinsa nabii sallallahu alaihi wasallam akkamitti ilaala? Dubartoonni isaa, ummahaatul mu'miniin, dubartoonni kabajamoon warra nabii keenyaa, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala "yaa nisaa annabiyyi lastunna ka ahadin min annisaa", warri suni nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu akkamiin ilaalan? Waan akkana fakkaatu xiqqeesse. Kana laalaa turre. Har'a laallu immoo sahaabaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummata carraa nabitti aanu argate. Isaan waa'ee nabii akkamiin laalan sallallahu alaihi wasallam? Nabiin sallallahu alaihi wasallam amata dila kana sahaabaa wajji ture san osoo nama dhugaan Rabbi biraa ergame tahuu baate, sahaabaan dilli sun akkamitti waan isaan ittiin dhufan dhugoomsanii gadaa hamma san wajji deemuu danda'an? Ilaa aduu har'a nuti jirrutti akkamitti namni kijibaan hokkolu dagatee lafa ejjeta jedhanii beeku. Yoo kijibaan hokkoluu seente, amma gizee sana lafa ejjettee of quban qabu. Namni duraanuu hokkollee keessun dhugaame jechuudha. Namni immoo kijibaan waa himate, kijibni nama bobbaasa malee nama hin galchuu jedha afaan Oromoo. Kijibdee bobba'uun ni mala karaa kana. Kijibdee deebi'uun ammoo ni jabaata. Akkasii mire dafee hanguma atichi kuttee as deebitutti duruu waa'een kee dirree bahe jechuudha. Turuu hin dandeessu. Kijibni laaqana si godha, faxara si godha malee hiraata sitti hin godhuu jedha. Kijibdee faxaruun ni mala. Kijibdee laaqana nyaatuun ammoo deebitee rakkisa, ni ulfaata. Hiraata kijibdee nyaatuu hin dandeessu. Duruu waan ati taate beekamte. Gadaa dheeraa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa wajji hogga jiraatu osoo nama dhugaa ta'uu baate, osoo dhugaan Rabbi isaan erguu baate, akkamitti sobni amata dila kana sobni akkamitti deema? Kuni kanaaf wanni sahaabaan maaliif eega Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii ta'e Rabbiinuu ragaa ba'e, ragaa Rabbiitii achitti ragaan biroo maal nu barbaachisa? Maaltu barbaachisa? Wakafaa billaahi shahiida, Rabbiin keenya ragaa ta'uuf gahaadha. Malaayikallee ragaa baatee jirti. Wal malaayikatu yashhaduun. Malaayikonni Rabbillee ragaa bahee jira. Maaliif ragaa biroo barbaachise? Namoota ragaa Quraanatti hin amanne, ka aqlii isatti amanu, ka aqlii waa madaalu, ka aqlii waa laalu, ragaa biroo alarraa wanni fiduu nu barbaachiseef namoota saniifi jee abbaan kitaaba barreesse. Namni mu'mintootaa immoo antum shuhadaa'ullaahi fil ardi jedha. Ummanni kuni tuuta ragaaf Rabbiin dachii tanarra godhate. Tuuta sani. Mu'mintoonni shuhadaa ala nnaas, nama isa dura dabre irrattillee ragaadha. Aalamuma kanaa eega Aadam irraa ilaa aduu irratti ragaadha. Ragaan ummata kana. Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa takuunuu shuhadaa'a ala nnaas. Akka ragaa ummata irratti taataniif. Ummanni kun ragaa Rabbiiti. Ragaa Rabbiin dachirraa qabu. Rabbiin ragatti ni haajama? Lakki. Nuutu ragatti haajama malee Rabbiin ragatti hin haajamu. Waan tokko irratti ragaan barbaadu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Naaf isiif barbaada. Naaf isiif gaariidha ragaan. Sahaabaan dhugumaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu raganii jiran. Itti amananii wareegama wajji kafalanii kaayoo isaan dhufaniin san irratti waan qaqqaalii qaban, lubbuu qaalii, qabeenya qaalii, ilmaan qaalii asirra dabarsanii jiran. Sahaabaan dilli hayyoonni suni karaa cubbuu irratti yookaan karaa dhugaan ta'in irratti wareegama dira san kafalanii. Kuni sahaabonni kun akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'e sahaabonni ragaa wanni akkatti ta'uu danda'an akkas. Inna sahaabata Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, sahaabaan Nabi Muhammad, humu alladhiina saddaquu da'watahu, warri yaamina isaan gama Rabbii nama yaaman kana warri dura carraa dhugoomsuu argate sahaabota kana. Yaamina isaan gama Rabbii nama yaaman. Guyyaa Israa'a fi Mi'raaja jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdis dhaqanii Beeytal Maqdis irraa Rabbiin gama samii ol fuudhe. Mi'raaja deemanii galan, halkanuma san Makkaa deebi'an. Warra Makkaatiin akkanattiin eda Beeytal Maqdis dhaqee achirraa samii ol bahee Rabbiin aayaata hedduu na garsiisee akkasitti deebi'ee jedhan. Qureeshiin ni kofalte. Yaamaan Makka eenyu? Har'uma goolii seente jedhan. Hanga durillee fifiiyda har'a nyaadhamte beeki. Muhammad nyaadhamte har'a. Yaa Muhammad Abdallah, har'a nyaadhamte jedhan. Akkam jarri kun Beeytal Maqdisii fi Makka jidduu naggada. Meeshaa waan Makka jiru Beeytal Maqdis geesse. Waan biyya san jiru immoo gara Makkaa fide. Baatii 2 deeman dhaqaa fi gala jidduun. Lafa nuti naggadaaf dhaqaa fi gala baatii 2 deemnu ati halkanuma tokkotti achis dhayxee san biraahuu dabartee samis dhayxee asit deebitee jedhan. Har'a nyaadhamte jedhan. Abbaa Bakriitiin dhaga'i jedhanii gaafnoo qaallichi kee bakka dhaabbate har'a namtichi kee bakka malee dhaabbate Beeytal Maqdis dhaqeetiin achiin samii bahee gale ja'a. Isumaatu isiniin je'ee jee? Ee, isumaan naan je'e. Eega inni isiniin je'e dhuga baana jee. Shuf, kun amma garaagarummaa laali. Yoo dhugumaan isaanumti jecha kana isiniin je'an dhuga baana. Waan kanarra caaluttuu nin dhugoomseen tana dhugoomsuu dadhabaa jee. Oduutu samii na dhufa jennaanuu nin dhugoomse, achi dhaqeetiin galee isaanii akkamittiin dhugoomsuu dadhabaa jee. Asii galee guyyaa san ma'aragii Siddiiq je'u argatee jedhan. Akkanumatti namni ma'aragii hin fuudhu bar. Taa'anii taa'anii miskiina nama sii gala. Namni gariin taa'ee taa'ee waa kajeelaa beeka. Akkanuma harka marate. Waan akkanumatti taa'anii argatan siimu odoon sossoon miskiinummaa. Waan tokko sin feesu numa taa'i. Numa taa'i. Salaamtallee isiin hin jirtu, tama si qabde qofa garta. Salaamtalleen hin jirtu beek, eessan seentellee hin beektu, hulaa tamiin nas seentellee. Numa teessa. Wanni taa'anii argatan hiyyummaa qofa. Asii galee waan biroo nama wanta namni laffee argata. Ibidda jahannam seenuufuu laffoo qaba. Gubatuuf. Qananii ufii mi beek, gubatuuf laffoo qaba. Tumamtee mataan kan kee fottoyfamee, miila si cabsanii, hattee, tumamtee, hidhamtee, wahni beetii daabboo goggoyduu nyaattee, azabamtee achi bira dabartee ibidda dhaytaa beeki. Ibidda seenuufuu ifaajuu qabdaa siin. Amma sii galee waan biroo khayrii inuu qanani'uu biroo dhiisuu ifaajee si ibiddi ifaajee si gaafa. Achirraa Abu Bakr Siddiiq jedhaniin. Dubbiin Qureeshii sun bakka itti dhumte si hima. Hayyee bareeda, Beeytal Maqdis dhayxee mii? Ee, dhaqe. Gaari, isaan Beeytal Maqdis kana mana kanallee hulaan tun meeqa, maaliin cufamtii, as maaltu jira, gamana maaltu jira, guyyuu ganda kana oolan magaalaa kana. Maarree Beeytal Maqdis yoo dhayxe isuma nuu himi jedhanii dura Beeytal bakka akkanaa jihaa akkanaatiin maaltu jira? Hulaan isaa bakkee kanaa akkanaa maal qabdi? Fajalallaahu lii Beytal Maqdis lammaa kadhabatnii Qureeshun, hoggaa Qureeshiin na kijibsiifte. Rabbiin Beeytal Maqdis irraa naa bane jedhan. Akka namni televiziyoonatti waa laalu garte. Beeytal Maqdis irraa fallaq naa godhe jedhan. Taa'eetuman laalaa bakka kanaa maaltu jira? Waan akkanaa jira. Gamanaan maarroo maaltu jira? Waan akkanaa jira. Laalaa himan ammoo. Booda maal jedhan? Amma alaama ammoo mallattoo himee jira dhuga baana jedhan. Duuba akkamiin dhaqe hin deemu. Akkamiin deemee dhufe? Amma quduraa Rabbiitu nama rakkisu jira bee. Amma wanni aqlii tana dhibu jiru. Aqliin amaniin tana wanni dhibu jiru dandeettii Rabbiitu dhibu jira. Ree Rabbitti waan hin amaniniif dandeettii tanaa dhibu jira malee ammoo alaamaa hime namtichi kun jedhan. Asii galee asaabaan akkana dhugoomsa. Wa aamanuu birisaalatihi waan nabiin ergameenitti warri amane sahaabota kana. Wa sahibuuhu nabi waahilan isaan saahiban. Fi silmihi nagayaa fi wa harbihi lola keessattillee yeroo nagayallee wajji saahibanii wajji dabarsan, yeroo lolli yeroo jabdu rakkooti fi yeroo bal'ollee wajji dabarsan jechuudha. Namni hogga kana wal jarrabaa beeku. Rakkoon dhuftu malee nama hin beekan jedha. Beelti yoo dhufte malee arjaan beekan jedha. Lolli yoo dhufe malees jaynan beeytu jedha. Amma sii galee namni gadaa kana hunda wajji dabarsa. Bal'oos wajji dabarsa. Rakkoos wajji dabarsa. Nama kanaatu wal beeka. Namni yoon kaan akka gaariitti wal beekuu hin danda'u. Jarri kun yeroo nagayallee nabi wajji dabarsan. Yeroo lolallee yeroo rakkoon jirtullee wajji dabarsan. Lifatra zamaniyya xawiila yeroo dheeraa wajji dabarsan. Yoo xiqqaate gara akkuma carraa wal duraatiin gara ama 20 meeqaa wajji dabarse jarri kun. Waa hunda wajji habbuuqqate. Hadhaa fi mi'allee gammachuu fi gaddallee amma si galee wajji qooddatan. Fa'alimuu fiiha achirratti beekan haqiiqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dhugaa waan nabi Muhammad tahe achirra beeke jedhu. Asii galee achirra beeke jedhu. Wa khabi'atahu iccitii isallee achi beeka. Dhugaa waan inni ta'e illee keessa isallee beeka. Asii galee falaw kaana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fadhan osoo nabiin keenya nama haala hammaatu ta'ani, osoo nama qalbii jabaatu tahani, fi ta'aamulihi nama isaanii wajji jiru kana, nama kana wajji hogga dalagan osoo nama qalbii jabaatu tahani, sayyi'an fi sariirati nama keessi isaa hamaa ka gubbaan nama sobu, nama afaaniin nama sobu ka keessi isaa immoo badaa, yoo nama yeroof namatti fayyadatu ka dhugaaf hin ta'in osoo tahe nabi sallallahu alaihi wasallam, lakaanu awwala annaasi ibti'aadan anhu durri nama nabi biraa baqatu sahaabota sanidha. Laali nama duniyaa tanarratti ol bahe yeroo gabaabaaf namni ol darbe laali mee ati. Yeroo gabaabaa wajji hori'an. Yeroo gabaabaa booda ihsaa'iyyaata jedhanii qorannoo hoggaa godhan maal jedhaniin hawaasummaan namtichi kun qabu yoo duraan ol ka'aa ta'e gabbuu eegala. Akkasii beeki duniyaa tana laali mee ati. Sha'biyyummaa jedhaniin dhagayamsi inni qabu kun ka gadaa duraa akkana ol ka'e kun hoggaa qorannoo ihsaa'iyyaata jala deemanii godhan gabbuu eegalan. Akkana ilmi namaatii beeku. Gabbuu eegala. Gad deema gad deema oduma jiru zeeroo bira dhufa. Namtichi sun ofirraa achumaan gad taa'a. Duniyaan tun guutuun akkanaa beeku. Haqqun ala Allaahi allaa yartafi'a shay'un min ad-dunyaa illaa wada'ahu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbii keenya irratti haqa jedhe. Wanni takka duniyaa irraa ol fuudhamtee Rabbiin gad deebisu malee hin taane. Abadan numa deebiti guyyaa tokko. Gaangee Nabii takkaa ture gaalli jabduun gaalli tokko isii duran dabru. Guyyaa tokko namtichi warra baadiyyaa tokko dhufeetuma oduma imalarra jiran gaala isaa tuqeetuma gaala Nabii dura bahe. Amma namni gammoojjii nama saafiidhaa beeku. Nama guddaa dura dabarta, maarroo deemta, portokoolli asii caphii hokkoliin kunillee hin jiru beeku. Akka Rabbiin uumee jira. Nasii galee deemaa jirra namuu akka humna isatti deematti amana gammoojjiin kiyya. Dhugaa isaati baga godhe. Amma sii galee gamana jallisi ati adaba hin qabdu ati maarroo hin taatu laa yaa abaabi deemaa jirra imalarra jirra. Namuu hanga humna isaatti deema gaangee sahaaban lolan. Sahaabaan mufatan akkamitti har'a gaangee nabii dura gaala nabii dura gaalli dabru eessaa Ani akkamiin namtichi kun nabi bira dabrilleen waan tokko. Lammada akkami gaalli kuni gaala nabii ka takkaa gaalli dura hin dabrin dura dabre. Hogga isaan akkasi gururi'uu eegalan guunguman dhiisaa jedhanii nabii sallallahu alaihi wasallam. Haqqun ala Allah. Rabbii keenya irratti haqa, wanni takka duniyarraa ta ol fuudhamte gad deebiti, gaangee tiyyallee guyyumaa ga'e dhiisaa jedha. Akkanaa beek, barsiisni nuti barsiisni keenya gizee garii cubbuu beek, waan nu laalchisu irratti dirree baanee jechuu hin dandeenyu. Dibnee bira dabarre. Sheekotii arrabsuu deeman qissaa cubbuu tokko jira. Inni kun eessatti tolfama ni beektaa? Bakka itti tolfamu qaba. Horiin midhaan nyaatee sheekha, horiin ooddaa midhaanii akkuma jirutti nyaatee fixee wanni takka hin hafne. Akkam goona? Kafala akkami qaban? Waraana gad dhaabdaniit midhaan tuultanii tuultanii hogga waraana sanii qixxaate akkasi kafaltanii je'ee fatwaa godhe. Cubbuu beeku. Cubbuu akkamitti sheeyticha kana micciirree gad teessifna, akka inni hin dubbanne taasifna, yoo'aa'uu ummata keessaa galchinaadha kaayoon suni beeku. Sheekha, bar saani keessanillee wajji jira, horii nyaate san keessa jira, sa'an keessanis keessa jira. Saani isaanii keessa jira. Maarree waraana ciibsanillee ni ta'a jee. Waraana dhaabanii itti safaruu osoo hin ta'in yoo ciibsanii itti safaranillee ni ta'a. Amma haasaan kuni sa'uma ofii tokkicha san kafaltii jalaa baasuu isheen ahkaama Rabbii guddaa san jallise jechuudha. Warra cubbuu tolchee beeka. Ani warra waan kana tolchu ni beeka. Sheeyni sun beekuu dhabuu mala, ni beeka. Ni beeka warra kana tolchu. Warra sagalee sheekaa tun itti ulfaatu. Cic jechuullee hin feene. Warra kanaatu namticha kana jilbiibbacheessee ganda keessaa galchuuf, nagayaan akka dachiin bal'attee fi qalbii takka lulluuqatu galchuu warra barbaadutu waan san tolche. Silaa haqiiqatti ilma namaa kana laal. Namni ruuhii ofirratti ragaa bahu ni takkata. Dhiira dhugaatu dogoggora fudhata. Dhiira dhugaatu waan isa laalchisu dhuga wanni tun je'ee fudhata. Nabiin har'a gaangeen isaanii hoggaa gaangeen biroo, fardi gaalli biroo dura dabre maal jedhan? Isa haqqun ala Allah, gaalli kiyyalleen hanga tokko mooye rikerdii isaa deemeni, har'a ka rikerdii san cabsuun dhufe umaatii mi, abshiruu sahaabaa dhiisaa ofirraa jedhanii. Akkana jechuu danda'uu qabdaa beekatilleen. Dhugaaf namni dhugaaf bitama. Dhugaaf bula namni. Dhugaafi ka oggolu ammas. Yoo dhugaan siin oggolchiisin ati fayyaan qabdu beeki. Qalbiin tee akka fayyaan qabne beeki. Yoo dhugaaf oggoluu dadhabde. Kanaaf namni fifiige hundi mee ilaaleeti ihsaa'iyyaata ilaali, duniyaan tun hoggaa gadaa tokko namni biyya addaa filmaata wal dorgomu kun fiigu namni jala deemee ilaaluu jira. Abalu har'a dhageettiin isaa maal fakkaate, abalu maal fakkaata, abalu maal fakkaata, odoo abaluu gad bu'ee jira, maarroon gad bu'ee jira, akkana deemaa beeku. Cufti nama ol ba'ee gad deebi'a, nama Rabbiin ol ba'e malee. Katabadhu kana kitaaba. Nama Rabbiin ol baase qofaatu tura. Nama immoo Rabbii ol na baasee beeke. Rabbiin ol baasuu qofaam isaan na baasee beekee tura. Kun hundi ni gala. Tolaanis dirqiinis. Sahaaban akkamitti amata dila kana osoo Nabi irratti rakkoota kan argin wajji jiraate. Kana wanni ati ilaaluu qabdu qajeellotti. Namni walit dhihaate wal bara, wal beeka. Silaan jalaa fagaatan. Wa ibti'aadan anhu, isarra isa fagaatu, isarraa wa kurhan, jibbuuf jecha. Laakin al-amru kaana ala an-naqiidi tamaaman, dubbiin sahaabaa faallaa kanaati. Dubbiin sahaaba fi Nabi jidduu jirtu faallaa kanaati. Idh kaanuu yazdaaduuna yawman ba'da yawmin, sahaaban guyyarraa guyyatti dabalaa deeman. Namni isaan jaalatu, namni isaanitti amanu, namni isaan deeggaru guyyarraa dabalaa deema. Guyyaa tokko Abii Sufyaan gaafatee, jarri kun tuuti tun ni ir'atti moo dabalaa deemti jennaan, dabalaa deemti jedhaniin. Egalee abadan hin hir'atan jedhan. Namnichi seenee as deebi'a, abadan hin deebi'u jedhan. Masii galee akkas fabalagha adadu man shahida hajjatal wadaa. Hajjii Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam isii keessatti ummatatti dhaammatan. Hajjiin isaan hajjanuu takkittii sani. Hajjii sanir namni Nabi wajji hajje 100,000 sahaabaa ta'e. Sahaabaa 100,000 gadaa san keessatti. 100,000tu wajji hajjii godhe. Hajjii takka jechuudha. Gadaa sanitti waan lafaa mi beeku. Hajjatul wadaa san jechuudha. Ummata san dura dhaabbatanii amaanaatti dabarsan. Waqad shahida al-qariibu wal-ba'iidu. Namni isaanitti dhiholleen, qubsumaan itti dhiholleen, ka firummaan itti dhiholleen, ka qubsumaan irraa fagolleen, ka rahimummaan irraa fagolleen, hundi ragaa bahan bihusni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, haalli Nabi Muhammad bareedaa ta'u, nama haala gaarii ta'u. Asii galee ragaa bahan. Fahaadha Anas ibn Maalik ahadu sahaaba, Anas bin Maalik tokkoo sahaabotaati. Alladhiina caashuu maca Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warra Nabi wajji jiraate. Itti maxxanee bisuuratin shibhi kaamila. Yeroo isaa guututti achi fixe yoo jedhan ni mala. Fil beeyti, manatti illee saahib, masjidatti illee saahib, karaa hogga deemanillee, magaalatti illee, wa fil harbi, yeroo lolallee khaadima, khaadimu rasuulillah jedhanii nama kana sahaabaa keessaa khaadima nabii jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Ijoollummaan isaan bira dhufe. Ijoollummaan isaan bira dhufee odoo khaaddamu guddatee nama guddaa sahaabaa keessaa karaa biyya Basraa, Iraaq kanatti aakhiru sahaabati mawtan jedhanii, du'allee sahaabaa booda nama du'e. Gadaa sanis dhaqqabee tajaajila sanis nabiif kennee sallallahu alaihi wasallam. Maal jee? Khadamtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 siniin, amata 10 nabi khaaddamee jedhe, ama 10 walit dhaabee jedhe. Famaa kaana lii uffin, takka ish naan hin jenne nabiin jedhe sallallahu alaihi wasallam. Jecha xiqqoo nama hifatu yoo jecha nama balfu takka naan hin jenne jedhe. Walaa lima sana'ta, waanin an godhellee maaliif akkana goote takka naan hin jenne. Waanin an silaa godhuu qabu tanin irraa hafe maaliif godhuu dhabde naan hin jenne takkumaatu. Asii bakkitti nama wal dhorkitullee asii bee. Maaliif waan kana godhuu dhabde takka naan hin jenne, maaliif akkana gootellee takka naan nalleen komanne, takka waan tokko naan hin jenne. Waan silaa godhuu qabu tanin hanqan maa godhuu dhabde naan hin jenne. Guyyaa tokko na erganii ergaa deemee ijoollee kararra taphattu hoggaa dhufe ijoollee hojii taphasse. Ijoollee beekin biyu dagatee uuma erganiif sanu. Zamanni hoggaa ture Nabi sallallahu alaihi wasallam mucaan maal ta'e jedhanii hoggaa bayan deemaa dhufan ijoollee hojii taphatu jira. Anasoo jedhanii duuba kanaa as na qaban jedhan. Umaan jenneen deemee hajaa san fixi jedhanii. Silaa balaan ittiin buune ijoollee teenya taate. Waan dhoynuun illee yoo dhabne waan nuti goonu rabbumaan beekaa beeka. Masii galee natti seeqee jedhan. Anasoo jedhee yogan akkana ilaale nabiin natti seeqee jedhe. Le'annahu ijoollummaatu kuteen akkanuma kanaaf ijoolleedha. Malee silaa namni ajaja nabii lafa buusa. Hin buusu. Laakiin ijoollummaan akkana. Xabi'aa namtichaa, humna namtichaa kana beekuu qabdaati. Nama xiqqaa kana fuutee ofitti qixxeessita. Rakkoon asii beeka. Akkamitti daa'imni suni akka ati yaaddutti yaada. Akka humna isaatti yaada. Tapha argatee taphate. Masii galee natti seeqan jedhu. وهذا مثال في غاية الروعة، kuni fakkii hedduu nama ajaa'ibsiisu. ووصف، nabi fakkeesse mas في غاية الجمال، hedduu bareedu. ف10 سنين، amanni 10، فترة زمنية، gadaa zamana، ليست بالهينة، zamana laafaadhaami amanni 10. Namni tokko wal baruuf, maalummaa walii baruuf amanni 10 gayaadha. Yeroo laaftuudhaami. Yeroo gabaabdulleemi. ورغم ذلك، akkasuma wajji، لم يخرج من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم، afaan nabi irraa takkaan baane، أقل عتب، komiin xiqqoon takkalleen، لأنس رضي الله عنه وأرضاه. Amata 10 kana keessatti komii xiqqoon takka takkaa nabi irraa mucaa kana irratti hin argamne. Eessatti agarte barsiisaa akkanaa, guddisaa akkanaa, abbaa akkanaa, barsiisaa akkanaa eessatti duniyaa irratti agarte? Ama 10 keessatti ni beekte ijoolleen guyyatti meeqa balleessite. Anas xiqqaa beeki gadaa kana. Waa meeqa jira. Takkanaan hin jenne jedha. Eeyba fuudhee biraa gadi. اللهم أكثر ماله وولده، yaa rabbi horii itti kenni, ilmaan illee itti kenni, barakaa godhi. Ijoollee lakkaa'ee wallaalee ofirraa dhiise. Gaafa gadaa Hajjaaji dhufee biyya Iraaq tana bulchutti seenee dura intalti takka itti siixee, "Baaba, ijoolleen ati horte bar 100 geessee," jedhaniin. Hin beeku inni beeku intalaatu himaaf malee. Kamii kamii walii kamtu kiyya jaarsa kee miskiina walii galee. Jaarsi tokko, sheetichi tokko ni fufuudha. Fufuudhaan deema. Ilmoos bubbuusaa deema akkasumatti. Qaam tokko isumaa nama ka'ee taa'u mucaan tokko fiigaa dhufee itti marame mucaan. "Eenyu faati?" Jennaan mucaan, "Ilma keessanii bar," jee. "Haadha tamii?" jedhe. Wallaalee beeku. Abadan hin beeku. Waa bubuusaan deeminaa. Waan isiniif. Naamusa keessan godhaa. Waa bubuusaan deeminaa. "Eenyu ani abaluu bar ilma keessanii. Haadha tamii?" jedhe. Sii galee. Hin beeku. Abadan mucaan itti himee haadha. Wallaahi. Afaan qabatee ganaa yaadate. Ammallee haadha himnaanuma wanni malee mucaan yaadannee beeku. Sirriidha akkas? Waa bubuusaan deebinaa adaba godhadhu. Waan hin guddifne hin buusinaa. Asii galee booda haadha tamiiti jechuu hin danda'u. Turee ilmaan horee lafa guutee horii horee dagaagee badhaadhee namtichi kun. Du'aa'iin Nabii sun. Nama kabajamaa ta'ee jiraatee kabajamaa ta'ee fuula Rabbii deeme. Anas kun. Walaw kharaja fi haadhihi al-mudda min Rasuulillah odoo Nabirraa waa argamanii gadaa kana. Maa yughdibu Anasa, wanni Anas mufachiisu silaa amata 10 kana keessa argame, laqaalahu Anas arra numa hima waan sodaatu hin qabu. Eqaata Nabiin fuula Rabbii deeman. Yeroon inni Anas aakhira sahaabaa biyya Iraaq Basra kada du'eeti jedhan. Irraa booda sahaabaa. Maaltu himuu isa dhorka gaafa kana? Qaata zamanni ture. Odoo dhugaan rakkoon dhugaa jiraatte. Fafakkeessuu maaltu fide? Numa hima jedhe. Ba'da wafaati Nabii sallallahu laakiin dhugaa jirtuutu tana duuba. Laqad aqarra kullu sahaaba bila istisnaa'in, odoo abalu abalu jennee addan fuune sahaaban hundi ni raggaasisan, bihubbi rasuulillah sallallahu aleyhi wasallam, jaalala nabi Muhammad, wa kaana haadhal hubbu, jaalalti tun immoo, wal insaafu, hayni kun, dhugaa namaa beekuun tun, dhugaa namaa galchuun tun, dhugaa namaa kennuu jechuun, insaafni waan gaarii beeku, dhugaa namaa kennuu danda'uun dubbii jabaadhaa beeku, nama dhugaa qabu dhugaa kennuu jechuudha. Nama haqa qabuuf haqa isaa beekuu jechuudha. Namaa beekuu jechuudha. Nama waan nama haqa namaa awwaalaa deemuun bareedaa mee beeke xabiyaa namatti. Asahaabaan jaalala tana ammallee haqa isaanii isaanii kennuun tun naabi'an min tasdiiqihim birisaalati, eessarraa burqa? Nabiyyii tahuu waan itti amananiifi. Nabiyyii Rabbii ta'uu waan amananiifi dhugaa jirtu jaalalallee kennaniifi haqaan wajji jiraatan. Wa mu'aayashatihim liwaaqi'ihi, wajji jiraatan. Namni akkana wal beeka. Umar bin Khaxxaab na mucaa Nasaaraa tokko dhufe. Hujii na godhii jeen. Hujii nu godhaa jennaan Umariin namtichi tokko asumaa lafaa ka'ee ee namni kun mucaan kun mucaa ganda keenyaati. Mucaa gaariidha. Ijoolluma keenya wajji guddate, nama nagayaati, hujii kennaaf jee tokko asumaa ol ka'ee. Akkasii beek. Dhugaa ammaa jaarsi kun waan hamtullee hin jennee beek. Woma gaarii jee manguddummaa dhaabbateef. Jennaan Umar maal jeen? Nama kana wajjiin waa hojjattee jeen takkaa. Hujii wahii walitti isin fiddee wajji hojjattanii jeen. Hin hojjannee jee. Imala wajji baatanii jeen. Wajji imaltanii takkaa hin imallee jeen. Mucaan beeytuu ofirraa dhiisi jeen. Adeero mucaa kana waan inni ta'e hin beeytu ofirraa dhiisi. Namni akkanuma ganda keessatti naa fi isin bar waluma beeyna akka ta'e. Sheetichi barandaa masgiida Khadiyyaatii qaraasisu sana jechuunuma beeytaa beeka. Sun beekumsaa mii beeka. Beekumsi kanaaf wajji hojjattee ilaaltee hojii walitti si fiddee asi bakkitti namni itti maalummaan namaa beekamu asitti hojii wajji hojjattee wajji naggaddee wajji qottee hujuma wajji gootee. Safara wajji deemtee. Safarri kuni namni wal dadhaba, yeruma gabaabaa wal dadhaba. Amalli namaa kun waan adda adda ta'e tokko ni harkifata, tokko ni fiiga, tokko ni haraara, tokko immoo amala tokko dafee rafaa, tokko ni turaa, tokko wal jeeqee namni guyyaa 3 4tti wal abaaree adda galaa beeka. Safara wajji baatee hin baane, hin beeytuu dhiisu irraa jeeni ban namticha. Namni wajji jireenya wal bara. Hujii wajji hojjetu qaba ammas. Isin biloome namni akkanumatti namni masgiida tattaa'u kun nama gaarii beeku. Akkamitti silaa hammeenya eessatti hammaatamuu sila? Nuti amma eessatti hammaanna'uu tattaa'u jirra? Namni hawaasa gabbahee wajji bitee, wajji gurguree, rakkoo bal'oo wajji qooddatee kanuma kanaami hawaasa makamteeti waan namni gandi sun ta'ellee beekta, waan ati taatellee si beekan. Masii galee dhuga san beekama namni. Jarri kun nabi wajji dalaganii argan, wajji jiraatanii. Wa mimmaa yudallilu alaa haadhal hubbi, wanni jaalala kanarra nama qajeelchu, wal insaaf, haqa walii kennuu kana, mawqifu sahaabiyyi Zeydi ibnu Dasinaa, ejjannoo Zeyd ibnu Dasinaa fudhate. Qajeeloo laal Zeyd ibnu Dasinaa kana. Alladhii asarahu ba'dul huzaliyyiin, guyyaa tokko booji'ame, gosti Huzeyli jedhan boojite. Wa baa'uuhu li Safwaan bin Umayyata al-Qurashi, Makka Safwaan bin Umayyaati gurguran. Safwaan ibn Umayyaa kun hijaa qaba warra kanarraa. Mucuma bite kanarraa hijaa qaba. Masii galee Safwaan bin Umayyaa kun warra Qureeshii Makkaa tan. Alladhii kaana waaliduhu Umayyaa qutila fi ghazwati Badri. Abbaan isaa Umayyaan, abbaan Safwaan, Badritti ajjeefame. Warri ajjeesa isa ajjeesuun shakkamu keessa namtichi har'a isaan bitan kun san keessa jira. Manumatti dhufeef jechuu bara. Asii galee mana dhufeef jechuudha. Fa'araada an yas'ara liwaalidihi, abbaa isaatiif. Haluu bahuu barbaade Safwaan kun. Rabbii oofee mana na fide jedhe. Haluu bahuuf Qureeshii walitti baasee achirratti dhiiga abbaa isaa namticha kana mucaa sahabticha kana ajjeesee dhiiga abbaa isaa baasuudhaaf haluu baasuudhaaf murate. Fa'akhazuuhu ilal harami, harama geessanii achirraa baasan ajjeesuuf. Ajjeesuuf deemaniin Qureeshiin akkana jala yaate. Fara'aa Abuu Sufiyaan, abbaan Sufiyaan jaarsa Qureeshii guddaadha. Abbaa gadaa Qureeshiiti jaarsa kun. Asii galee irra nama nabitti qabsaa'eeti. Ilmaan adeerraniiti. Ilmaan adeerranii fitinaa beeka. Rabbi ilmaan adeerranii walitti hin kaasin. Ani waan asii himu hara qajeeloo dhaggeeffadhu. Ambaa wajji yoo wal lolte gabaabaadha. Haga xiqqatti takkaa wal beeytanii adda galtan. Laakiin ilmaan adeerranii wajji Rabbi isa kaasee wal lollaan umrii lolli sun hin dhufu. Wanni amma nu cinqaa jiru ilma adeeraniiti beek. Asii galee adduma qabdee hin dandeessu. Ajaa'iba! Hambiti ni dhaabbatti. Ilmaan adeeranii adda qabdee hin dandeessu. Warri maancaan wal fixee mana hidhaa ciisu amiin maal jeenaan deemee deemi. Deemi ilaali mee waan aan sitti haasoman. Fira akka jiru. Kanaatu jaarsi kun ni arge Zayidii kana. Zayidii arge. Raabixata Ja'shii murannoo isaa arge namticha ajjeesuu deeman. Ajjeesuu deeman Zaydi kana Qureeshiin marsitee jala yaate. Nama garii irraa dhoorganiif namni harkaan butuu fiigan. Murannoo namticha kanaa sabaata tasgabbii inni qabu arge. Wa iqbaalihi ala shahaada bakka ajjeesuu itti oofan san murannoon isaa achi deemu gammachuu irratti arge ilaalee. Namni silaa ni waywaataa, ni rakkataa, ni muddamaa akka namni jiru beek namni si jeeqa jedhanii qabanii deemanii immoo maal jechuu keeti namni kofa irratti hin fincaanu namni maal jechuu keeti gizee fincaanee hin beeku lakki jiidhuma ofirratti argee immoo jaamalee. Way waan namni ikhtiyaara qabu kun. Kana namticha murataa sabaatan du'uu deemu kana argee maal jeen? Isaa jaalalaan takkaa jaalalaan gammachuu akkasii dhabe namticha du'aa deemu ha gammadu warra ajjeesuu deemurra namticha du'uu deemutu irra gammada. Abbaan Sufyaan akkanuman laalee faqaala lahu yaa Zaydi jeen atuhibbu anna Muhammadan indana al'aana fi makaanik jaalatta osoo arra Muhammad bakka kee kana jiraatee ka akkanatti ajjeesuu oofnu kun Muhammad tahee morma isaa nuti irraa buufnee wa annaka fi ahlika ati immoo gammachuudhaan maatii tee keessa jiraachuun si gammachiisaa jeen. Gaafii hamtuudhaa beeki masqaranyaa ajaa'ibaati. Ati nagayaan maatii keessa jiraattee ka amma akkanatti hiinee ajjeesuu deemnu kun silaa bakka kee Muhammad ta'e si gammachiisaa jeen. Qaala wallaahi je Rabbi sii kakadha. Maa uhibbu anna Muhammadin al'aana fii makaanihi as isin harka jiraachuumi Muhammad bakkuma isaa sanuu jiraatee tusiibuhu shawka qoreen isa diruu hin jaaladhu jedhe. Isin harka jiraatuumi bakkuma amma jiru sanittu qoreen isa waraanuu hin jaaladhu jedhe. Amma sii galee wa ana jaalisun fi ahli anaa maatii tiyya keessa taa'u Muhammad qoreen waraanuu hin jaaladhu. Inna Zaydan, Zaydiin kun sahaabaan kun alaa mashaarifil mawti afaan du'aa gubba jira. Wa haadhihi lahdha yeroon tun yeroon akkana namni qabamee muddamee hudhame kun hiya asdaqu lahzatin ma'a nafs yeroo namni dhugaa jirtu lubbuu fi hojii dhugaa himu yeroon tun yeroo sani laanno humaan hafneef namticha kana duniyaa irraa dhaammatuuf deema jedhe. Yeroo namni dhugaa lubbuu ufitti himu, yusarrihu fiiha al-insaanu bil-haqiiqa, dhugaa isa keessa jirtullee yeroo namni dirree baasu, allatii laa jidaala fiihaa, dhugaa mormii hin qabne ta garaa qabu yeroo nama harkaa baasu, yeroo tan. Yeroon tun yeroo afaan du'aa gubbaa jiru. Wallatii tu'akkidu bikulli thiqatin waxmi'inaanin, yeroo inni itti dhugo'oomse tasgabbiin anna Muhammadan fii wijdaani ashaabihi qalbii sahaabotaa keessatti nabiyyun mursalun ergamaa tokko ka Rabbiraa dhufe jechuu yeroo dhugaan sun itti mul'atte guyyaa kun. Silaa odoo waan biroo ta'ees akkasuma hima. Osoo faallaa ta'ees. Basii galee falaw lam yakun kadhaalika osoo akkana ta'uu baatee wa kaana da'iyyan nabiin sallallahu alaihi wasallam namuma waa himatu tokko nama waan hin qabne himatu nama karaamaa hin qabne himatu nama guddina hin qabne himatu nama Rabbiin oduu isa ergin Rabbiin na ergee ju'u silaa ta'e kaadhiban ka kijibu silaa ta'e lamaa dahaa Zaydun Zaydi silaa wareegama kana hin kafalu isaa jecha jara san harka bu'ee mee isa arrabseetuma isinitti galee jeeni harka kennee achi ta'a nagayaan meeqaatu akkas nu godhe. Meeqa akkas wal godheen jee kanumaan kalee asii dhiichisu bakka birooti ka waa arrabsu meeqa garre. Tuulaa bee. Tuula. Li'annahu yaada kee jirjirtee lubbuu teetii jiraachuu dandeessa jechuudha. Yaada kee maaltu irratti si hidhe yaada? Yaadni maal waa'ee yoo waahiin si buute hoggu 100 yaada jirjiraa jiraata namni. Laakiin dhugaan tun, dhugaan Nabi Muhammad ergamaa Rabbii tohuudhaa tuni, Zeeydi dhugaa tana jirjiiruu hin dandeenye. Kana itti amanan. Kanaaf wareegama kana kafalan. Bi arwaahihim wa amwaalihim, horii isaanii akkamii kafalan sahaabaan? Bisababi da'iyyin kaadibin, nama kijibu tokko, nama kijibuuf jecha wareegama dila kana kafalan namni. Kanaaf sahaabonni dhugumaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii akka ta'e sahaabonni ragaadha jedhan. Wa mimman shahida bisidqi Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, namni dhugaan waa'ee Nabii ragaa bahe dhugaa isaanii, Salmaan al-Faarisii jedhaniin. Alladhii dhalla yabhasu ani nabiyyi al-haqqi, nabiyyii haqaa barbaada. Salmaan al-Faarisiin kun sahaabii warri isaanii dur ibidda gabbaru ture karaa biyya majuusaa sani, karaa biyya Iraan sani. Qissaa Salmaan kana guutuu isaa dubbisaa. Dubbisaa, kitaabota heddurra jiran. Kitaaba xiqqishoo takka Suwar min Hayaati Sahaabaa kitaaba jiru kanarra karaa gabaabaan qissaan Salmaan kun jira. Irraa ajaa'ibda. Mu'jizaa wayii fakkaata. Irraa haga tokko mee asitti hanga tokko gama boodaa jechuudha. Guututti inni seena yoo jee darsii tiyya waan na duraa hokkolchiisu hanguma inni asirra fide kanarra gabaabbadha. Salmaan Al-Faarisiin nama dhugaa Rabbii ragaa baherraayi. Sahaabaa biratti nama jabaa ture. Namtichi kun fagorraa dhufee isa akkuma Bilaal fagorraa dhaqe innilleen fagorraa dhufe. Biyya Faaris sanirraa dhufe. Gaafa sanitti fagoodha, biyyi Iraan Makkarraa, biyya Su'uudirraa gaafa san fagoo bee, har'uma dachii walitti dhiyaatte malee. Achirraa dhufee Islaama. Hedduu nama gatii qabu ta'e Nabi bira sallallahu alaihi wasallam. Law kaana al-iimaanu inda Surayya, odoo iimaanni buusan bira jiraate tuutti tun iimaana san ni fudhattii jee Nabiin Salmaanitti akeekee sallallahu alaihi wasallam. Iimaanni kun innaa fageenyaa samii buusan bira odoo jiraate warri kun ni buusaa jee. Salmaan baane Salmaanu minna ahlal beeyti jedhanii. Salmaan ahlal beeytuma keenyuma jedhan, akkas ta'e iimaan. Laqad rafa'a al-islaamu Salmaana Faarisi kamaa wada'a shirku shariifa Abii Lahabii jedhanii. Islaamummaan Salmaan darajaa ol fuute, shirkiin ammoo Abuu Lahab kuffifte, adeera Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Namni isarra bareedu Araba keessa hin jiru jedha. Ajmalin naas jedhanii ni fokkate. Asii galee Salmaan Alfaarisiin kun haqa barbaade. Hayni isaa bakkitti irraa ka'e ganda isaa inni ibidda gabbara. Abbaan isaa muriida ibiddaati. Ibidda gabbaruu jechuun maanatuu ibiddi kun muriida ibiddaa namni ta'e ibiddi daqiiqaa takka gad dhaamuu hin qabu. Sa'aa 24 shida boba'uu qaba. Ibaadarraa takka tanaa beek. Ibiddi dhaame jechuun ree wanni ati gabbarte duute jechuudha. Zabanni akka har'atti tooftaan qabu silaa oksijiina wayii qabsiifteetuma deemtee biraa rafta. Amma sii galee isaa taatu haa boba'u. Amma sii gala. Zabanni akkasii zabanni zabana dheedhii sani qoraan fiddee irra guuruu qaba. Hirriibni hin jiru. Ibiddi gad deebi'uu hin qabu. Qoraan irra guuru sa'aa 24. Abbaan isaa kana kaaddama. Mucaan dhalatee abbaa kana kaaddamu arga. Mucaa kana asirra guddisuu deema. Namuu waan qabu irratti nama guddisaa beeka. Ibidduma ufii umrii shide kana mucaan isaa akka shidu fedha ammas. Akkam godha? Akka beekanitti mana eegan. Kana mucaan guyyaa tokko abbaan hogga ooyiruutti ergu mucaan aqlii qaba. Ooyiruu deem, ooyiruu dhaqee kootu jiruun warra nasaaraa tokko jira kaa achi beeta kiristaanii iyyu sagalee wahii dhagaye. Maali sagaleen tun jee itti gore. Ijoolleen fixraa beeka. Mucaan ammas nama aqlii hisaaba irra qabu. Yoggaa itti gore tuutitu waa qaqaraati. Maali isin? Nuti bara akkanaa ummata akkanaati, ummata akkanaati. Wallaahi haadaa khayrun mimmaa nahnu fiihi. Hanganumatti mucaan. Ka ganda keenyaa ka ibidda shidan sanirra kanarra wayya. Asirraa dubbiin wal seente amma ta'u. Aboo, amantiin teessan tun burqaan eessa? Burqaan karaa biyya Shaam kana. Yoggaa namni biyya Shaamii dhufe hadaraa naa himaa, wajjiin hin badaa jee. Akkasi biyyaa bahe bee. Akkasi biyyaa bahe. Barbaada deema. Mataskaanni inni hin seenin hin jiru. Qeesiin inni hin kaaddamin hin jiru. Odo deemu, odo deemu, odo deemu. Haga namtichi kun du'utti bira kaaddamee, hogga inni du'e eenyutti na dhaamta jedhan, kana dabri jedhani. Odo dabru har'aa boodaa kana bira dhufe, amma har'aa asirra jiru kana. Masii galee Salmaan Alfaarisiin kun nabi barbaadaa ture. Alladhii carafa sifaatihi, sifa nabii ni beeke, wa manaaqibahu, seenaa isaa, min ahadi ruhbaani fi Ammuuriyya, ruhbaana moloksee qeesii wayii karraa boodaa biyya Shaam tana keessatti namticha kanarraa beeke. Ba'damaa xalaba minhu Salmaanu, eega Salmaan isarraa barbaade, an yadullahu calaa raahibin, inni moloksee tokkorraa tokko dabraa deema. Hogga kun du'e na eenyu naa dhaamta? Tokko achi jira, achi dhaqi, san bira dhaqa. Hogga sun du'es tokko dabra. Amma karraa boodaa kanaan ati du'uuf deemta, kunoo qabamte. Uduraa namni inni bira dhufes dafee du'a, waan kanaan beeku. Wallee Rabbiin waan isaa kana jejersuu deema ta'es an na dhibe wallahi. Nama hedduu dhume, nama jaha moo torba gate. Kanaan amma eenyutti na dhaamta jee, an amma waa barbaada deema. Jennaan maal jeen namtichi? Amma kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Maal jee namtichi kuni? Nama biroo tokko kanuma akka keetii ka amantii tana naannessutti na qaceelchi. يعيش في كنفه, kanin isa wajji jiraadhu, عابدا لربه, Rabbii inni gabbaru wajji gabbaree wajji jiraadhu naa himii jeen.